Gaafaan ilmaan galchuu deemu qofa na Mucaan kadhate. san viidiyoo takka irratti akkana godhatti. Horii kiyya meeqa fuudhee akkana je'ee achitti gaafa. Waan wajjin nyaanne egaa. Si wajjin teessee haasaa ture moo? Shuf, wanni jaalalaan godhan yeroo san keessatti yaa kiyya ta'e yaa Gaafa nu kasii ta'e dhokatan san. xumurame. San booda kun ammaa tilfoona siitiin gurguradhee jettaati. Telefoona sii duraan Duuba namni jira kiyyaa ofiituu kasii. kiyyaan baa kana namni. Amma kiyyaa kiyya qofaa be. Oo. Kiyya qofaa be. Kee qofaa be. Telefoonni kiyyaas gaafaan gurgure. Eh. Jabaadhe. Oo, walumaa. Gaafaan kiyya gurgure ba'aa irra na barbaadde. Aboo ati kan inni ofirraa rabbi sodaata. Eeysan dhaqame fakkeenyaaf eeysan dhaqaa numaaf. Bakka qarree itti na darbitu qabda. Karafe haasawa nama maraataa haasaa warra maraataa akka maraatatti natti haasoytu kanaani hin fedhu dadhabadheetii sin jira. Amma gabaabdutti guyyaa baallama keenyaa san guyyaa sanii walitti deebina. Haasa biraallee si wajjin haasa'uu amma suma qofaatuutu ifiin jira seeteen siin jedhe. Awaan ifiinin jira. Ifiinin na jiraachisa. Isaanillee ni Ifiin hin jiraachisa. jirtu. Ati Isheen hin ati jirtu. amma afaan Oromoo ni Ifiin beektaa? hin jirtu. Harka wal hin qabin numaaf biratti illee. Yoo kabajaa dhabde malee. Aboo numaaf Immoo, naasii. Ifiin hin jirta ati ati ma? ati Ani ifiinin jira. Rabbiin si bobbaasee si galchu jira. Rabbiin na bobbaasee galchee eega rabbii Beelaa. kanaaf jiraachuu Beelaa yaa jira. beelaa. Beelaa. Arabe ammaan Beela'uus aboo dhageeffadhu. dheebodhuus anaaf jiraachisu Wal jira. dhageeffadhu gaa. Arabe na dhageeffadhu na aarsin ammaan tanaani. Tole. Amma ayilaandiin sun Am- bira jasaa qaba bishaan itti qicaa. Amma nuti waa hedduu keessa An bishaan dabarre. aayilaandii kanaa kan nama bishaan itti qicee fide. Ayilaandiin Nama biraa barbaadata malee. jasaa qaba. Gattaa har'a. Galchii taa'i. Harkaan gattaa kaa. Harka qabadhu. Amma ifin nu kaasinii gattaayi. Arabe ifin nu kaasinii gattaayi. Waan godhi Awoo siin jenne. ifitti isin kaasuu tata Waan godhi siin jenne godhe kaa. Waan godhi bar amma namni Maaliin godhe iyyee gaara Maal cabsa. wajjin haasa'u? Tayyib hin qabu wanni wanni hin qaba afaan yoo kiyya. hin qabaanne guyyuma san nutti himtu nuti ijoolleedha kan nutti An taphatu. guyya san maallaqa hin qaba waan akkanaatiin godha masruufa niin qaba laakiraa niin qaba. Kanaaf niin godhaa naan jetti. Eh. Namni hattee Ana qofa wajjin hin haasofne sanummaa si waan dhokataa hin haasofne nuti kun. Hordoftoota hunda wajji haasa'e. Eh, Kanas niin Ati godha. mana irraa ka'ime. San booda guyyaa lammataa koo isin maal jetta baa boy. Baktii baktiidha. Ammaan tana ta biraatiif deemtaati. Isin Yaa waa xiqqaanne iyyee. Waa bakka dur san Duraan deemtu. guddaa. Nama nama ati nama ati ati nama nama itti tokko kofoo tana kaayyattee deemtu itti rarraasee haadhaan badhaasee lubbuu siin jedha. Ha? Ni darranne yaa naa siima. Akka itti darranne sitti himu. Waan Maaltu dura. si darre? Eenyutu mootii dachaafatte nama miidiyaa tumta moona tumtu. Garuu mala dhalaa kana mala dhalaa kanne silaa nuu kanne. Mala dubartootaa kanne. Ayyee. Silaa nuu kanne. Ayyee. Turte qarreetti isaa nuu guurre. Ayyee. Isaan immoo shuf boofa akkasaa beekaa'ee miila dhorkee. Ati immaan tana dhalaa Ani immaan tana nuumaaf ati na dhageessaa miti. Ilma dhiiraatii Ani sin miti. dhaga'u boo. Hayyee erga nan dhageenye namarraa dhageessu ka biraa barbaadi gaa. Ani ammaan tana waa takka hin qabuun siin jee. Akkam ta'uu Keesha deemta duwwaan akkam ta'uu deemta duuba. Duba akkaan ta'u deemu falatti godhaafiin si haamee. Fala maaliin itti godha boo fala falachi teessee falachi godhaaf fala maaliin godhaan tan. Waan waliin nayitee maaf nu rakkoo jirtu Baatii meeqa falachi guutuu godhinaan jetta. baatii meeqa guutuu falaansi godha Amma isin waan ta'u godha waan ta'u Maaltu godha. taafa? Amma akkaawuntii irraa maallaqa fuudhee waan kana hundi Akka ni si haadha godhu. gurguraa deem. Akka si haadha La la gurguru. la la. Maaliin laalaree? Ati wanni dalagattee jecha kaattuuf maaliif itti fayyadamuufi miti? Mee isi jirti mee? Eessi jirti? Liqiin namaa amma mata akka rifeensa mataa keetii kana natti ejjiti. Liqii namaatti sirra guute? Eeywa. Maa guurta? Bagaan guure. Bakka irraa kafaltu hin qabdu maa guurta? Bagaan guure. Laal gaalaa haasawaa isii dhageessa. Bagaan guure. Liqiin namaa akka natti ejjiti. Liqii namaa san. Aboonni Kafaluu dhageessanii baannaan Liqii dhageessaa. namaa maal fuute? mee? Mucaa. Liqiin namaa maallaqa xiqqaa miti. Liqii namaa Maal fuutee? Akka rifeensa sirra ejju kana gartaa? Akka kana ejjiti. Akka kana ejjiti. Mee isinuma Gurri kun si dhageenya. haa dhaga'u laa kun. Kun si haa dhaga'u. San ta'uu baannaan anaatu asirra si kaa'e laal. Jiwaatis akkana nutti hin godhatin kaa. Deeme ani sin bira. Deemnu irraa. Harafe nuti kun nama guddaadha maal nutti taphattan. Egaa An amma iffanni sinaan jettu ifiin bannisa. Afaan Oromoo ni beektaa? Iffannisi. Eh. Duraan iffannifte har'aan iffannisi siin jaa waan godhuu qabdu godhi siin jenne. Fayyaa qabaa fayyaan. Wanni hin godhuu qabu tuu maali? Qaama Iffannisi fayyaa maal irrattiin siin jaare ati. Ati ati ammaan tana fakkeenyaaf. Laal namni gaafa bultii jaaru jira. Awa jaaree dhumteen siin jee bara. maaltu dhume? Dhume gaa wanni hin qabu. Wanni ati qabdu dhumte Dhumte maal hin qabu. duuba akkam taata amma? Waan inni siin araarsu niin qaba jennaan. Awu dhuga seetayyaa isin. Anaa dhukkaayamee hin gartani. Dhuga seetan akkam ta'uu akkam ta'uu deemta? Aboo akkuma fedhe sanuu teetiin kana ilaalaa. Ha? Akkaan fedhe san ta'e. Akka feete. Eh. Atuma qofaan lafa tana jira. Namni ati itti tattabattu hin jirtu bonaa sii mala. Awaan taphattis hin jiru manaa siimaa hadhaa'eetiin jira. Maaltu saddeeti? Akkaan itti hadhaa'e sitti himu. Nuus si daran hadhaa'ee ukaate hadheessite ilmaan tana. Mee isin maal irratti isin hadheesse? Wanti irra nu hadheessite akka nama dhiiratti bultii duraan jaarte ta ilmaan waliin qabdu dhiiftee ta biroo fiddee sii galee Ni ni qayyima. Ibidda biroo keessa nu keesse Ammaatti ammaas nu ibidda san keessa teessee gisee taphattu ati fiin jirta hoo? Ahoo. Ifiin ni Awwa jirta. dhummaa uleen tatana duraatu na Tatanaan duraatii miti ree ifiin jirta. Dhaggeeffannaa sitti hima. Ammaan tana. Ati ani hadhaa'ee yeroo jettu maan tana Amma akkaan itti hadhaa'e sitti Xiqquma ni hin jira. qaanfattu maal natti himtu? Maal natti himta kaa mee mee maaluma natti himta ati amma afaanumaan qabaaf jechuuf na hojjaasuu jirta. Afaan hin qabu bara afaan naggodhaan isin hin jemme. Afaan maal si goona? Amma isin fala tokkollee hin qabdanii miti. Fala akka. Falaa nan qabu sitti himu. Nuree bultii teetirra dhufneeti ofii bultii tee keessa deemnee fala goona. Aboo namni tokkoo fi tokko hogguu lola akkatti walitti araarsan ni beeytanii miti. Maaltu akkam? Sababa karrachuu godhuu qabda namni isin. Sababa kara maali nama biraa alagaa waliin wal lolteeti walitti Ati ammaan tana silaa taate. Ha? Silaa taate. Boo silaayiin hin dalaytu. Aboo dhabdee jirta boruu harkattaalleen akka boo naas hima. Dhabdee jirtaa boruu harkatta bar ka jennu kuni dhugaadha. Namni har'a dhabe boruu harkata. An amma boruu irraa hin deemee Ati dalagaa barbaaddadha nasiiba kiyya rabbi naa tolchu. Hanqasuma qaba waan biraan barbaachisu. Hangasitti walitti marqaa jiraata ree. Waliin marqaan jiraadhu boruu ganama seenan jeeru boruu boruu ganamaa kana dalagaa dalageetiin si Ayyee garsiisa. rabbi si haa jiru. Waanumaan juun beeku gaa. Bishaanillee lafarra harkisu. Ayyee ammaan tana. Bishaanillee lafarra harkisu. Isa dalagaa rabbi si haa jiru. Amma ree telefoona. Amma telefoona miyyootis gurguree jira. Telefoonaas gurguree jetta. Isii sanis quban qabdu. Kanaafis humaa godhutti hin jirtu. Matuma garagalchuu jirta malee. Tun tuni fi huna jeequ jirti. Kami naan Akkami si jirti. jeeti? Awoo hiyyeessi mataa isaa tuttuquu hin danda'u naas hima. Hiyyeessi mataa isaa tuttuquu hin danda'u. Hayyee isaan ni daasan. Amma isiin Isin bakku sa eessarraa dhuftan moo biyya tamirraa dhuftan? Biyyi irraa dhuftan. Oromiyaa keessaa dhufne. Ka qaanii takka malee akkanuma Awoo taa'ee. qaanyiin hatuu hatuu hatuun akka amma telefoona hatee Hanni irra wayyaadha. Qaanyiin gurguddoo Hanni tana. onnee qabaachuu bar. Hatuu yoo dandeesse nama onnee qabu waa hateetu bar nyaata. Tole. Hanni qaaniin qabdu kamitti qaanii qabdi? Hatte kalaas onneedhaan hattee jirta. Akkana ta'anii ani humaan qabuu bultii lamaan qabaa si nyaatammoo wal nyaatammoo maal dalaguu deemtan? Kun maaluma jaa? Haa wanni nyaata hin dhabamne intalti beekaa siin jetti naa siima. Intalti beekaan naan jetti. Ollaa kana Waan dila jirraa miti kana agabuun jiru. beekaatuma jani. Amma laala haasa'isii guutuun dhugaadha. Tole Haasa'ii haasa'inni kee. guutuun dhugaa kiyya guutuun soba. Soba akka itti Tole soba ta'e siimu. amma an Boo gabaabumatti. akka soba ta'e gabaabaa fi gabaabduun beeku aniiti. Akka itti soba ta'een siimaan. Ayyee. Guyyaa duraas waliin teenye ka feerusa dubbadhu naan jette feerusattis dubbadhe. Feerusaan ayyee kana naa haa- kana goonaan kaan rakkoo hin qabuu jetti. Kamichiyyoo taaniitis nu yaachisee jira waan ta'eef akka nama isii yaadattis haasoyte waan gaafsan. Hayyee niin godha jette. Guyyaa lammataa immoo as garagalte akaawuntii irra maallaqa jiru malee humaatis hin jirani. Boruun gaa araba liqii gaafadhee liqii arabaan beeku garte dalagaallee ta'u barbaaddata. Hangammaalee dubbii dhiira wajjin haasoyte maa ta'e isa kabaru gaafachuu beektu. Awoo gaa harki namaa harka ta'e haa dhaba. Liqii barbaadee dhabeetiin jawwaala urjiituu gurgure na dhageeffattaati. Amma borurraa dalagaa ni laalladha maallaqa liqiitis ni laalladha. Boo ati qaanfadhu gisee asirratti na bira teessee kana godhan. Maaliif hin qaanfadhu? Jawaala urjii gurguree jawaala maali? Jawwaalli urjii gurguramee jira naas. Jawaala urjii maaliif gurgurtaree? Kalaas rakkootti ba'uuf hin gurgure. Rakkootti ba'uuf hin Ati gurgure. daarsuuf itti dhufte moo isii sanuu yookaan jiraachisuuf itti Jaartiin dhufte? ta hojii daara wayyaa. Ta hojii daarani. Ta hojii daara wayya. Ta hojii beelaa wayya. Jaartii miti tam. Akkam? Wajji beeloytee dheebottu malee Si dura jaartii beela'u jiranii? Na dura quufa jiraatanii hogguun ani itti dhufe beela'uun dirqama isaanii. Maaliif? Waan maal taateef? Waan kaatis Maal taate? shuf balloo balloo innaan rakkoon dura hubattee. Maal jechuudha kana jechuun? Rakkatanii jijjiiramuun ni jirti gaa. Akkam? Amma gaafaan jijjiiramee walitti deebine isin hundaa'u. Ati bara An amma deemeetiin dalagaa barbaadadha. Akkam Walumaa galatti Ha? deemeetiin dalagaa barbaadadha. Dalagaa. Sii galee Ni turte yoo. nin turee miti. Ni turte. Yoo nan burganama dalagee isin hin garsiisin sii galee Ayyee. ulee isin dhiyoo tana na tumtan saniis akkattii waan hamaa isin irraa fuudhu deema magaalaa. Eenyurra? Nama barbaaddadhe. Boo ati nun tumamne gara cafaqamu. Awoo isin wayi na hambiftanii Eenyu? ji'a 2 amma akkasiin masuruufa na gaafattan. Akkasin na jabeeytanii. Ati immaa isa haasa guguduu feeta. Ammaan akkana jee akkas jaa Akkam? falan qabu naa siima. Fala anaa deemeef barbaadaan siin jee. Yaa liqii arabarraa barbaadde Ni turteen siin jee. yaa dalagaa barbaadde. Amma falma sana ofii barbaadu ni turteen siin jechuu jira. Awaan amma nama dalagataa deemu. Dalagata. Sii galee. Duraanoo nama maali? Awa duraan isiniin nu naaffise gaa. Eenyu uleen nu cafeeyxanii. Akkam? Nu dura hoo? Isin dura fayya qabna wallaahi. Nuti si suma fayyaa qabu si dhufne. Moo si fayyaa hin qabne si dhufne. Naa maraatee yaa qabdee. Nu bar si fayyisuudhaaf yaalii irraa jirra. Waan na fayyiftan akkasii uleen Nu na dura jabeeyxanii. dhukkubsattee jirta ati. Akkasii uleen na jabeeyxanii moo isin namaa. Ati ati Rakkoo keessa ati namni nama na hidhee amma isin. kataa kana haasa'u nuti nama. Rakkoo keessa namni na hidhee isin. Eenyu? Isin. Ah, nus si. Siifi fayyadu Maal goone? Maal goone? Amma godhattan. Ati wanta naaf rakkoo deemtu. Aan amma rakkoo Mucayyoo diddeemte. tanallee rakkoo rakkoo deemtu. Amma isii rakkoo. Taanillee rakkoo. Boo! Naalanni sirriitti haa boo. Awo. Hoy anuma tuffatta wallahi. Mee bishaan maal dhugunaa huna? Awwaa nun aarsinii siin jedhu. Awo bishaan dhugunaa huna. Nurraa gattaa yaa rafee. Ammas biraatiif deemta ta'e. Hayi. Wanni akka akka nama maraatatti haasofta akkam yeroo haasofta. Awo akkamittiin maraata taata? Akka nama fayyatti An haasofta. amma maraataadha rakkataadha. Beelaadha. Kalaan maraataa taanaan ijoollee teenyaa nu fixxa kaayyee irrumaa si baafna. Ani karaa gabaabaa akkanatti hin beeka. Eeysaan dhaqa kaan dhaqu. Karaa feete deemta gaa. Haa maraataa akkam godhan maraataa nama maali gaaga'uuf deemta. Hanguma cortee daareessitu kana maas karaa gaagaa biratti hin deemu deemta. Awa isin bakka dalagaati jallee isin hin barsiisu naa isin hima. Bakka dalagaa. Siif fi Ammuma dalagaan barbaadaa jetta ammumaan tana bakka dalagaa tiyyaa sin garsiisu jechuun maal jechuudha? Isinumaa hin garsiisu Booti haasaa akka baasuu Jijjiiramnee walitti deebina nuuf isinillee. Waa cabxee kana hojjaa haasoftu atummaanu. Maali boo akkana godhachuu? Awa akkana wanni na godhachiisu niin maraadhee siin jedha. Maraataa beektan. Maraataa takkaa hidhattanii hin beektani. Kalaas gaa nama si jaamne si nama raataa. Eenyu kana jaamtan? Ganaa na hidhuun harkattan. Maali biran qabdu ka bira? Eegaa nu nu fitte lafarraa fira biroon qabdu isaanuma yaa. An fira hedduun qaba yaa ittiin himuun fedhe. Itti himuun fedhe haasa akkana. Kana beera yoon fedhe Maraataa hin hin hiika, beeku. yoon fedhe firraa hin hiika. Maraataa hin beeku. Amma maraataa lubbuu isaa hunda fedhu wallaahi. Haa lubbuu fedhu amma addaa malee. Booba sabasummaa dhiisii siin jenna. Akkana jedhan nama keenya jalaan baan akkas godhan jalaan baan. Aboon tana waan niin godhe jette ni goota moo hin gootu arafee? Ani qurcii qofaan sirraa fedha. Hayyee niin godha barbaadee fideetiin godhaan jee. Yoom itti baallama qofa naa qabi imma. Baallama hayyee tokko yoo liqii Baallama naa qabiin jee tokkoof lama natti hin lakkaa'in. Keeni kalaas. Numaaf dhaggeeffadhu. Aboo si dhageeffadhee barta tanaan dura amma booda si dhageeffachuu hin deemu. Baallama qofa itti naa qabi. Baallama kiyya yeroo itti naa qabde baallama san irratti si eegee waan san kalaas kara xumuraa deema. Nutti isin guddisin nutti isin baay'isin baallama qabi. Waan naan jette kana ni goota moo hin gootu? Ijoollee tanaas akka nama dhiira bultii ijaaretti lachuu ni bulfatta moo hin bulfattu? Lafa kaa'i. Haasa biraa sirraa dhaga'uus hin feenu. Namni ati haadarra lakkooytus hin jiru, namni ati coraa isaa irratti nyaattus hin jiru, namni ati immoo Amma walumaa gala irratti guyya qoostu, 3 booda walitti deebina. irra taphattu. Baallaan guyya sadiitti hin qaba. Guyyaa 2 naa qabda. Guyya 3. Guyyaa 3 naa qabda. Ee. Guyyaa sadiitti hin seega. Guyya sadiitti yoon dalagaa seene. Aboo yoon seenee mitii naa qabiin siin jee baallama. Liqiin irraa fuudha arabarra. Aboo feetu Yoon seeni. seenuu baadhees Feetu liqii seeni. irra barbaaddadha. Aboo feetu hattee fiddaan siin jee. Guyyaa kana baallama naa. Haniin hatee ona rakkise amma. Baallama seeniin siin jee baallama nuu seeni baallama guyyaan qaba. Baallama naa seeni. Guyyaa waan kana niin fida jettu. Mee baallama maal jeetiin seena fakkeenyaaf? Waan naan jette kana. Wanni harka namaa harka ta'e haa dhabaanii kun nama Ta harka namaatiif iji bar an bar. Hayyee guyya sadiittiin sii qaba baallama. Guyya sadeen booda numaan dhabamaa asirra dalagaa barbaaddadhe. Feetu ni dhabamta feetu ideessa guyyaa sadeen sanitti waan Hanga naan guyya jettu sadeen sirraa hin eeggadha. beeka. Hanga guyya sadeen- Kanaachi haasa dheeraa sochii Hanga haasa'uu guyya fedha. sadeenitti qophaa'an eega. Hoo namni ati maraachitu hin jirtu guyyaa sadeen sanitti baallama qophaa'an eegaadha. Har'a guyyaan maali bee? Har'a guyyaan maali? Guyyaani Ala ta'u isniin. Awaan harkaa hallooyitee jirti yaa. Guyyaan nurraa laali gaa goytu. Har'a guyyaan argaa. Siniin ayyaa. Roobii. Siniin ayyaa haasaa siniin beekaa. Isniin ayyaa. Namni beekaa siniin ayyaa. Action. Isniinaa miti. Isniin hoo? Alanni roobiidha. Ala daa'imtu kaa. Amma alata dabarsine siniin ayyaa. Warra gadhiifamtee viidiyoo. Har'a guyyaa wiixata. Wiixata. Ee wiixata. Wiixata har'a guyyaan. Sii beeka. Yoo beekte mana. Har'a kibxataa otoo nuti. Yoo beekte mana gaafatta. Tola iyya rakkoon qabu. Ee har'a wiixata boru roobii kamisa. Haalanni guyyaa fure. Guyyaa kamisaati. Kamisa. Inshaallah walitti deebina. Walii Carraa galee. nama carraa qabeessa rabbi isin haa godhu. Aboo atuma si haa godhu aamini nuti carra qabeessummaa ni feena garuu atis carra qabeessa rabbi si haa godhu ati carra qabeessummaa ni qabda. Barana carraan dhabinaan siima. Ayyee. Carraan kiyyi ni gubate. Ati ati ofiif ofitti taphatu jirtaan si. Awoo ani fiifi taphachuun gaafaan beera lama fuudhee takka ji. Gaafa beera lama fuute. Eh. Isa beera lamaan kana itti baaftee fuute warba isaaniitii fuutaa Itti gaafa san itti baaseetiin fuudhe mee hunoo ta ta arafeen baasee nan fuune jettu haa dhuftu. Itti baaseetiin si galee waan hunda godheefi aruusillee godheefi. Michiyyoon san bar horii meeqanarraa guuree kaan achi. Horii meeqa Hin danda'u an fixadheetiin jira. Hammasitti sammaas yaa'ii takkaas dubbii takkaas sirraas dhaga'uu hin fedhu. Amma guyyaa baallamaa san Baallamni keenya guyyaa kamisaatii miti. kamisa. Kamisa yoo waan kana dhabe. wanni Aboo akka dhabee fi dhiisee kana sirraa hin fedhuun siin jedha biyya marataa dhabu fayyaa qaba. Baallamni baallama. Guyyaa sanii waan walii baallamne san achirra wal agarra. Amma sitti dubbii waliin hin qabnu yaa'ii biroollee sirraa dhaga'uu hin fedhu nagaatti baay'ee. Tole, Michiyyoos waa takka itti dubbachuu hin danda'u. Dalagaa rabbi naa hiru. Rabbi si haa hiru guyyaa baallamaatiitu beeka. Atti godhu.